kanatti aansuudhaan jaal barbaadaan maatii wareegamtoota keessaa maatii jaal Fiigaatii ammatti nuti argannee warra dheengaddaa wareegaman keessaa maatiin jaal Fiigaa egaa kana dura obboleessa isaanii jaal Boruulleen dirqama irratti dhabanii kan isatu nu dhiyeessa. Jaal Barbaadaa ol bahii maayikii kee qabadhu. Maatiin jaal Fiigaa ni jiru na fakkaata. Dr. Tolasaa Durattonnaa seenan argeensi jira. Nu dhiyeessi. Nuti hundinuu bakka jirru haa dhiyeessinu galatooma. Carraa dhabuutu nu mudate. Carraa hoogganaa silaa rakkoo furee qabsoo fuulduratti deemsisu arganne jennee gammanne dhaba da'uutu nu mudate jedhanii nama naanna'anii. Immoo inni kun egaa Oromoon yoo dhaabuu baate nutu du'aa warra jiru kanatu du'aan lafa deemaa hafuura baatee jechuudha. Fiigaa duwwaa miti kan wareegame isaa wajjiniin kan wareegame baay'eedha. Maatii isaanis akkuma Baddis Langaatuun kaaftee fi akka hafteetti waan argachuu hin dandeenyee fi maqaadhuma Fiigaatiin isaanis yaadatamu waltajjii kanatti akka dhiyeeffamanitti yaanna. Warra Fiigaa wajjiniin dheengadda wareegame Fiigaa duwwaa otoo hin ta'in hojjetameen waggaa lamaan kana keessatti hojjetameen warri akka maleetti wareegaman hunduu sagantaa kana keessatti sammuu keenya keessatti jiraatu jechaadha. Warri arganne maatiin Fiigaa Dr. Tolasaan, Jaal Addunyaan, Jaal Laayiluun, Jaal Gaaddisaa fi Mootuun yoo jiraatan karaa Dr. Tolasaatiin nu dhiyaatu. Amma Dr. Tolasaan manaa fi sagalee yoo mijataa yoo jiraate yaada ofii mana kanaaf ibsee sana booda warri taanan warri iddoo mijataa jiraatan yoo jiraatan dabareedhaan yaada isaanii waan itti dhaga'ame ibsatu. Fayyaa ta'an gaariidha. Hayyee galatooma. Dr. Tolasaa. Galatooma hundi keessanuu waan nu jajjabeessitanii fi seenaa gabaabaa jaal Fiigaa Gurmeessaa jedha. Jaal Fiigaa Gurmeessaa abbaasaa Obbo Gurmeessaa Liqqaasaa fi haadhasaa. Jajjabaadhu. Haadhasaa Addee Badhaatuu Beeksisaa irraa bara 1996 godina Lixa Shaggar aanaa Amboo eessuma isaa bira gara Finfinneetti fudhachuudhaan achitti guddachuuf carraa argatee ture. Boodarra maatii biratti deebi'uun hiriyoota isaa wajjin mana barumsaa Doobbii jedhamutti barumsa itti fufuun gara magaalaa Amboo deemuun kutaa salgaffaa fi kutaa 10 achitti barate. Fiigaan barumsa isaatti baay'ee cimaa ture. Kutaa isaas keessatti sadarkaa tokkoffaa haga sadaffaatti gadi bahee hin beeku. Barnoota isaa baay'ee cimaa waan ta'eef maatiin illee abdii guddaa irraa qabu turan. Jaal Fiigaa maatii keessatti mucaa jaallatamaa amala qabeessa ture. Warqee jennee waamna. Maqaan maatiin itti waaman warqee koo jennee waamna. Amalli isaa, hojiin isaa hundumtuu warqee ture. Mucaa maatii bira darbee ollaan jaallatudha. Ijoollummaa isaatti muka yaabbachuu baay'ee jaallata. Muka namni yaabbata jedhamee hin yaadamne fiixeetti bahee irratti waan ba'uu fi harmeen keenya guyyaa tokko kufee caccabatte baay'ee yaaddofti turte. Ijoollummaa isaatti. Jaal Boru wajjin warri irratti dhalatu. Jaal Fiigaan hangafa isaa ture. Ijoollee xiqqoo ta'anii osoo taphatanii hin quufiin
osoo ija sassataan ilaallu mootummaan abbaa irree bahaagala isaan oorkee roorroon akka waliigalaatti Oromoo irratti hammaatte Ambottis akka malee jabaatte barnoota irra qabsoon qalbii isaan fudhatte fincilli diddaa gabrummaatti makamuun sochii barattoota magaalaa Amboo keessatti gahee olaanaa taphateera. Kanaanis dararaa hedduu keessummeessuuf dirqamee ture. Hiriyoottan isaa warra wajjin sochii geggeessaa turan amma garuu wareegaman keessaa muraasni kan akka Oddii Durumaa, Qaroo Sabaa, Kiisii Qixxumaa, Fissuun Tarreessaa, Ashuu Bulloo, Barrajaa Geetaachoo akkasumas Boruu Dumeessaa fa'aa yoo ta'an warri akka har'aa lubbuun jiranii fi qabsoo kana itti fufanii jiran immoo Dabalaa Hayilee, Jaal Dabbaal Mootii Gaaraa, Baarichoo Barehuun akkasumas Jaal Qaallicha Qalmadiidee, Abdii Baqqalaa akkasumas maqaan qabsoo isaa Jaal Abdii Shanee Ashannaa fi qabsoo irratti firii qabsaa'otaa fi warra jedhamoo hundi gootummaa fi murannoo Jaal Fiigaa warra ragaa bahanidha. Jaal Fiigaan uumamaan nama callisaa baay'een dubbanne waan yaadee fi jalqabe xumuruuf baay'ee hawwuu fi tattaafata ture. Cichaa kaayyootti amane hin sharafne goota murataa ture. Waggaa 7 dura yeroo roorroo irra qabsoo filachuun gara dirree kibbaa deemuun leenjii fudhate. Waggaa 2 oliif sochii kibba Oromiyaatti erga taasisee booda dhaabni isaa Abaaboo Woboon gara giddugala Oromiyaatti waan isa barbaadeef gara giddugalaatti dhufe. Hanga guyyaa gaafa hafuura ishee dhumaa baafatutti ergamaa fi dirqama dhaabni isaatti kenne hunda amanamummaa fi murannoodhaan baateera. Kaayyoo isaaf amanamuu irraan kan ka'e yeroo dirqamaaf balbala keenya irra darbullee goree maatiin dubbisu ture. Immoo gorii hanga Gindabara, Jaldu, Cowii, Midaaqanyii, Jibaat, Incinni, Ammayya, Wancii, Golja, Waddeessa hanga Yaman keessa deddeebi'uun gootummaan lolee lolchiiseera. Qabsoo Oromoo kana keessatti akka maatiitti aarsaa guddaatti kaffalleera. Harmeen keenya umurii kanaan mana hidhaatti dararamaa turte. Baay'een keessaan sagalee fi ta'aa fi waan turtaniif quba qabdu jedhee naman. Guyyaa tokko konkolaataa duubaan banaa ta'e irra kaa'anii baadiyyaa lafa fagoo oliif gadi raasanii haadha ilmaan 11 deesse salphisanii osoo raasanii bokkuutulee geessan. Achitti tumaarratti tumsiisan. Afoosha keessaa akka baasan yoo du'an akka hin awwaalle iyyan akka hin birmanneef tumaarratti tumsiisanii biyya keessatti umurii guutuu jiraatan keessatti kophaatti hambisan. Ittuma fufuun yeroo garagaraatti waraana bobbaasanii waan goonaniif maatiin keenya qe'ee ofii gatanii gara magaalaatti baqachuu dirqaman. Yeroo ammaa kana qe'een keenya kabajamaan sun kan kara deemaan itti goree bishaan dhugu hafuura baafatu oneera. Har'a oneera. Qe'ee Oromoo hedduu seenaa wal fakkaataa waan qabuuf kun waan haaraa miti. Qabsoo Oromoof erga ta'e kunis haa ta'u jenne. Buleessi keenya addunyaan hidhaa humnaa oli itti hammaatee booda garuu lubbuu isaatti dhufnaan namni tokko natti himnaan gara ollaatti baasuuf dirqame. Obboleettiin keenya xiqqoon qeettafte hanga har'aatti hidhaa fi doorsisni irraan dhaabanne. Dabalataan maatiin hundi dabareen tokko yoo hidhamu baha, tokko hin baha, tokko yoo hidhamu tokko hin baha. Hanga har'aa gidiraa argaa jirra. Haa ta'u malee gidiraan kun hundi nutti jabaattee hamilee nu buusee hin beeku. Dukkana duuba ifni jira abdii jedhuun obsaan dabarsine. Duuti biyya wajjinii hirriba akkuma jedhan waan Oromoo hundi itti jiru waan ta'eef nutti ulfaatee hin beeku. Amma garuu
dhugumatti nutti ulfaate. Waan takka yaadnee hin beekne qabsoo Oromoo aarsaa kana hunda keessatti dabarsine waan hunda keenya dhiifne itti ofkine kennine abdiin jiraataa turre deebitee nu nyaatte. Aarsaa qabsoon gaafattu kamuu fudhachuuf baachuuf of qopheessinee turre. Waggaa tokko keessatti 2 boo'uun keenya caalaa isheen ammaa kun eelaa guddaa nutti taate. Hamlee keenya nu qorte. Qabsoon wareegama akka qabdu bareechinee beekna. Jaalli hirbuu wajjin seenan garagalee nu nyaachuu garuu abjuu yaadnee hin beeknu. Qabsoon keenya deebitee nu nyaatte. Eelaa bara baraa nu keessa keesse. Sareen qabsoo daahattee nu nyaatte. Yoomillee hin fayyinu. Guyyaa abaaramtuu sanbata xiqqaa gaafa 19/7/24 Jaalfiigaa Gurmeessaa jaallan isaa namoota 11 wajjiniin waraana Marroo Dirribaa lixarraatti bobbaaseen iddoo tokkotti dhuman jechuu dhageenya. Gadda guddaa eelaa nutti ta'e. Osoo Jaalfiigaan akkuma jaallan isaa wareegamee jiraate akkana nuun gubuu ture. Qabsoo keessa wareegamni hadhaan akka jiru nu warra jaalboruu obsee taa'e caalaa eenyuyyuu nutti himuu hin danda'u. Jaalboruun ni wareegame. Du'a gootaa du'e. Jaalfiigaan garuu hin duune. Sareetu nyaate. Sareen harkaan guddisanii nama nyaatti. Sareen duubaan nama nyaatti. Itti seerratanii dagataa eeggatanii yeroo itti jaallan isaa biran jirretti isaa fi jaallan muraasa duwwaa argatanii itti marsanii nyaatan. Jaalfiigaan ni wareegameen jedhu guyyaa tokko gumaa isaa dachaan baafanna. Marroon yeroo dheeraaf jaalboruu ajjeesuuf yaalee milkaa'uu fi dhabnaan haadhoo isaa irratti baafate. Obboleessi keenya ajjeechaa siyaasaa ajjeefame itti yaadamee mari'atame qophii godhanii ajaja dabarsanii akkasitti qalatan. Waraabessa wajjin qabsoofnee deebitee nu nyaatte. Waraabessi koodee isaa duubaan nyaata. Dhaabni kun yoo seera qabaate qoratamee dhugaan obboleessa keenyaa akka ba'u ammas jabeessine gaafanna. Erga ajjeesanii booda dhugaasaa gara dabarsuuf diraamaa sobaa amala baratan sana irratti hojjetaa turan. Ajaja fudhachuu dide, hiikkachuu dide, waan garaagaraa jechuudhaan duula sobaa amala isaanii baran irratti banan. Hoogganaan isaa jaal jireenyaan dhugaa jiru lafa kaa'eera. Jaalboruun nama naamusa akkamii qabu akka ta'es hoogganaan isaa itti dhiyoon jaal jireenya rabbumaa dhugaa jiru lafa kaa'ee isinis argitaniitu. Odeeffannoo qabnuun ajaja Marroo Dirribaan ajjeefame. Marroon jaalboruu ajjeesuuf yaalii guddaa godhee milkaa'uu fi dhabe kooddee keenya Jaalfiigaa nurraa fudhate. Ajjeechaa suukkanneessaa rasaasa akka bokkaa irratti roobsanii ajjeesan. Jaallan baay'ee akka loonii ciibsanii qalan waan deeggarsa irratti hin godhamne jaallan qabsoo irratti raawwatan. Uummanni Oromoo bal'aan dabaa fi shira kana akka dhaga'u barbaadna. Shira hamaa nama tokko mootii gochuuf jedhamee dalagamaa jiru kana sabni bal'aan beekuu qaba. Abbaa irree baqannee kan caalu afaan buune. Qabsoon Oromoo akka kanatti jirti. Tuuta sooshaal miidiyaa ijaarratanii yoo dubbatte PPC ergee gandummaa sitti dhoobuu akka kanaan dhugaan namaa gara baddi. Jaalfiigaa fi jaalleenwwan isa wajjin wareegaman dhugaasaa jaallan hafan dachaan ni baasu abdii jedhu qabna. Nus akka maatiitti amma gaafa dhugaa mucaa keenyaa argannutti amma gumaa isaa baafannutti
nuti dhukkubsataadha. Gumaa dhiiga qulqulluu dhiigumaan baati Waaqayyo immoo dhiiga qulqulluu hin balleessin ulfaadhaa fayyaa ta'a. Fayyaa ta'e Dr. Tolasaa waan gaariidha dhiyeessitee fayyaa ta'e ulfaadhu immoo jajjabaadhaa. Gaddi isaa gadda akka Oromootti gadda seenaa Oromooti. Keessan duwwaa miti. Aantummaa waan qabu hin qaba. Garaa tokkooti ba'uun waan namatti caalchisu qaba. Immoo ammallee fiigan du'uma gootaati du'ee warra ajjeesetu gaafatama lugnaa qaba malee inni ammalleen du'a gootaati kan du'e. Akka malee isaatu marare malee jechuudha. Immoo jajjabeessuu barbaachisaadha. Akkuma amma jette waan amma jette kanatu murteessaadha. Gara fuulduraa waan ta'uu qabutu murteessaadha. Kanaaf jajjabaadhaa ulfaadhu fayyadu. Addunyaa fi Haayiluun jiru waa jechuu danda'u Dr. Tolasaa bira jiru yookiin iddoodhuma jiran yoo jiraattan. Addunyaan na bira jira addunyaan haasawuu barbaade. Ayyee galatomaadha. Waan addaa waan hin jedhu qabu. Yaadni nuti qabnu walumaan qabna. Haa ta'uuti garuu akka Oromoo tokkotti wanti jechuu barbaannu wanti kun malu ture. Asuma nuti hara akka Oromootiin akka kana taana inni yaadnis hin beeknu. Egaa aga dhufee maa miti. Jaal boruun wareegame jaal fiigaan garuu na wareegamne dhufe. Egaa ta'e immoo maa gochuu hin dandeenyu akka nama tokkotti gumaasaa akka baafannu abdii qabna. Oromoon ammoo marti keessanuu akka dhugaasaa nu barbaadan nutis wanti nuti irraa duuba deemnu hin jiru. Garuu jaal fiigaan ajjechaa keessa waan diina irratti ta'e hin beeknu ajjeesanii fannisanii eebbisaa addunyaa mootummaatti ajjeesee lafa harkise. Alfiigaa garuu jaalmarroon ajjeesee fannisiise. Kan duwwaa Oromoon qubaa qabaatu gurra Oromoo keessaa bu'u. Jechuu waan biramoo jedhu qabu. Ulfaata fayyaa ta'e addunyaa jabaadhaa gaddi kan hunda keenyaati. Jajjabinni hunda keenyaa fi jajjabinni immoo waan dabaa kana karaatti deebisuudhaan argama malee akkanumatti afaaniin wal jajjabeessuudhaan ta'u yoo kun bakkatti deebi'u sababni wareegamaa fiigaa fa'aa wareegamaa akka malee biraa nurraa hambisuu ta'uudhaaf danda'uu qaba jennee amanna. Garaa namaas kan fayyisu, garaa keessanis kan fayyisu, garaa firaas lammiis, garaa Oromoos warra dhugaadhaaf falmu kan fayyisu wanti dabaa kun karaatti deebi'ee sirrachuudha. Inni kun hin ta'a jennee abdannaa jechaan otoo hin ta'in hojiidhaan raawwachuu qaba. Namuu akka Oromootti Oromoon waliigalaatu dirqama qaba. Kana hin raawwatama jennee yaanna yookaanii hundi keenya iyyuu du'aan lafa deemaa wanti simaddi sala jedhanii dabala. Akka Oromootti Oromoon dhugaatti amanu warri karaa dabaa deemu salaa dabaa warri dhugaatti amanu dhugaa kana dhugaa qabsaa'otaa qabsoon kun kan warra jiruu duwwaadhaa miti kan warra wareegamees kan warra dhugaadhaan wareegame waggaa 150 kana kan miliyoonota sannaadha. Qabsoo kanatti qoosuun murtii abbaa irrummaatiin akka barbaadanii gochuun wareegamtoota miliyoonota waggaa 150 kana wareegamanitti qoosudha. Oromoon waliigalee yoo dhaabuu baate rakkinni isaa rakkina maatii obbo Gurmeessaa fa'aa maatii Dr. Tolasaa fa'aa duwwaa otoo hin ta'in kan lammii sanaa fi kan dhaloota naannoo sanaa duwwaa otoo hin ta'in kan Oromoo waliigalaa maalumaafuu jabaadhaa jajjabaadhaa hunda keenyaaf jajjabina haa kennu hangaatuu sitti deebisee fayyaadu.